Bismillahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillahi wassalaatu wassalaamu ala Rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ahlan wa sahlan. Hawaasa keenya qaqqaalii, seenaa gabaabduu wahii. Seenaa share walii godha. Seenaa gabaabduu ta akkaan bareeddu, qissaa sahaabaa Rasuularraa sallallahu alayhi wasallam. Seenaan tun akkaan garaa namaa daaysiti. Seenaa hin dagatamne. Seenaa akkaan mi'ooytu jechuudha. Seenaa Juleybiib. Juleybiib nama jedhamu jira. Zamana Rasuulaa keessa sallallahu alayhi wasallam. Inni kun huccuu tooba takkattii godhata. Inni kun qixxaa takkattii yeroo sadi nyaata. Inni kun kophee godhatee deemuun ciccituu boroorafata. Inni kun akkaan hiyyeessa. Inni kun dachii Madiinaa Arabaa tana keessatti akkaan gurraacha, akkaan dubartiin takka laalte itti heerumuun ni jabaata jechuudha. Qabeenya kan qabne wajjin, hiyyummaa wajjin ni ulfaata. Guyyaa tokko Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam sahaabaa walitti qabee osoo taa'u, inni kun barandaa waan rafuuf sahaabaan tokko irraa hin beekan seenaa isaa kana. Kottu jedhaniin Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, Juleybiib kottu jedhaniin. Yaa sahaabaatiyya, beeytuu inni namni kun jennaaniin, hin beeynu yaa Rasuula Rabbii jedhaniin. Haadhaa Juleybiib jedheen Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Haadhaa Juleybiib. Inni kun Juleybiibi jedheen Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Wayta kana, sila yaa Juleybiib maa hin fuune jedheen Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rasuulallah, eenyuun natti gurgura intala? Anaa bifti akkana jiru, kasan wajjin qabeenya hin qabne, namni maraattuun na laala. Namni natti hin gurguru jedheen. Rasuula biraa hin deeme. Guyyaa lammataallee akkasumatti waamanii, Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maa hin fuune jennaan deebima kana deebiseefi. Guyyaa sadaffaallee Rasuulli ni waamanii sallallahu alaihi wasallam deebima kana deebiseefi. Eeganaa Rasuulli keenna, doftorri keenna, doftorri huquuqa ilma namaa nu barsiise sallallahu alaihi wasallam, fidaaka bi abi wa ummi yaa Rasuulallah, maal dalage? Mana ebaluu dhaqi, ajmal bintal ansaar, intala ansaaraa akkaan bareeddu, akka warqii, akka laliftu, ka amma nama qabeenya qabuu fi nama adda addaatiin nama harakaata qabuun soqan, balbala san dhayi, waan jettuun, Rasuulli salaama isinirratti qara'a jedhiini, hintala teessan san akkanatti heerumtu Rasuulli isin ajaja jedhiin jedheen. Rasuulli keenya Juleybiibiin dubbii kanaan mana sanitti erge. Eeganaa Rasuulli sallallahu Juleybiib deemee yeroo balbala san dhaqu, balbala dhayu, abbattu itti gadi bahe. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam salaama isinirra qara'a, anillee salaama isinirra qara'a. Wanni Rasuulli itti isin ajaje hintala teessan akkanatti heerumsiftaniif keef yookaan kun waan mijatu, waan tolu, keef akkam isin kennin intala jedhan. Eeganaa haatillee fakkima sani itti gadi baate, haadhaanillee, Julaybiib, Rasuulli salaama sirratti illee qara'a, hintala tee akkanatti heerumsiiftu Rasuulli si ajaje jedheen sallallahu alaihi wasallam. Yookaan intala tiyya moo maalii jedhanii bifa laalanii, hiyyummaa laalanii balaaleffatan. Wayta kana hintalti booroo keessa jirtu booroo keessaa dhageette. Fiigaa dhufte. Yaa haadha tiyya, yaa abbaa kiyya, ergamaa Rasuulli Rabbi erge hin hoongessitan, itti heeruma jette. Allahu akbar. Wamaa ajmala haadhihi albinti. Eenyuttu akkana isii bareechise? Bifa isiitii fi aqlii isiillee intala tana ajaa'iba. Eegana akka godhan dhabanii intala kennanii fi guyyaan aruusaa gahe. Guyyaan aruusa Jalwaybiib uffata jijjiiratee haflaa godhatuuf wayta qophaa'e, haflaa mara godhatee eega geesse, isii fuudhee nikaaya hidhatee waan mara xumare. Qissaan dheeraadha, gabaabsee isinii hima. Waan mara xumuree, waan mara jala sararee jechuudha. Guyyaa halkan isitti eda'amuuf deemu. Ciini wajjaan galee guyyaa qaaxii akkasitti beeka. Baay'innaan ummanni Arsii kaaniinillee fahaman. Guyyaa qaaxii halkan san eeganaa isaa qophaa'ee intala bira deemuuf ala kanaa hayya alal jihaad lallabni wahii bahe. Yaa gara qabsoo, gara qabsoo, gara qabsoo, gara qabsoo. Allahu akbar. Eeganaa Juleybiib intalti mushurraan mana jirti. Sila lallaba alaa awwaadhamu isii tanatti dhaqa jedhee filate. Intala akkasumatti gatee qabsoo sanitti itti kute. Shuf duniyaa akkatti sahaabaa Rasuulaa biratti xiqqoo, aakiraa biratti laal. Sahaabaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam wayita kana Juleybiib seeyfii isaa fudhatee ma'arakaa san keessatti ajjeefame. Osoo intala tanatti illee hin eda'amin. Eeganaa hundi ummata sahaabaa isaa barbaada. Rasuulli ammoo sallallahu alaihi wasallam Juleybiibiin barbaada. Wayita kana ka mataan isaa murame argee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam mataa isaa fuudhee jilbarra uf kaayee isaa du'e. Yaa Juleybiib, jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, anta minni wa ana mink, anillee sirraayyi, atillee narraayyi jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Anillee sirraayyi, atillee narraayyi jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Gara samaawaataa ol laalee Rasuulli keenya, yaa sahabaatiyya, osoo hinaaffaa teessan sodaachuu baadhe dubartii jannata keessatti Juleybiibi wal fixxu arga jedheen. Akkasitti aakiraa keessatti Juleybiib taariin isaa dabre. Rasuula keennatti nagaha rahmanni isatti haa jiraatu sallallahu alaihi wasallam. Qissaa bareedduudha, walii share godhaa, wal jajjabeessaa isiniin jedha. Ila Juleybiib kana qissaan isaa laala, baradhaa hundi keessan. Kana Juleybiib jechuun kana laala. Juleybiibii mi'ati.